Uma darree fakkaata, laakiin guyyaan inni bahee fi hujiin inni irra bahe hujii guddoodha duuba. Li'annahu hijra, darajaa guddoon laalamee Rabbiin ma'aragii guddoo kaayee fi zaata ee annixaaqeeyni jedhaniin duuba. Bakka laaftutti hin laalamne. Mudhii hiikkachuu jechuun dubbii taphaatiimi. Mudhii hiikkatte yeroof isiin duuba waan biroo hin qabdu. Osoo kanaa olis ka kennamu ta'e guyyaa har'aa kana keessatti, maashaa Allah, darajaan siidha nama ajaa'ibsa duuba. Shuuf, namni waan kheyrii dalagamu, kheyrii tokko keessatti, kheyrii dalagamaa jirtu keessatti humna tan teetiin gumaaffachuu jechuun waan laafaadhaami. Sabbata mudhi irraa baqaysanii wayiin hidhuun amma nama biran laafaa ta'uun ni mala. Laakiin bakki inni itti bahee fi guyyaan bahee guyyaa jabaadha. Achirraayi haadha sabbata lamaa jedhaniin duuba. Laalaa yaa ummata keenya. Zaati nixaaqeyn. Achirra maal jedhameen jedhan. Fadacaa laha nabiyyu, nabiin ni eeybise jedhan. Wama xiqqoon eeyba fuudhanii. An yubaddilaha Allahu minhuma, bakka sabbata ati baqaysitee kana, nixaaqeyni fil janna, sabbata lama ka jannataa Rabbi bakka si haa buusu jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Shuuf yaa jamaa. Ha? Faluqibat lidhalika bidhaati nixaaqeyn. Dhalaan islaamaa takka waan islaama, dalagaa islaamaa ta'e takka, dalagaa xiqqoo haa taatu, guddoo haa taatu, hujii islaamaa takkarraa qooda fudhachuu hin tuffatin. Yaa dhalaa muslimaa, laa taxqiranna jaaratun lijaaratihaa walow firsa nashaad. Nabiin akkanaa gorsa sallallahu alaihi wasallam. Yaa nisaa almuslimaat, laa taxqiranna jaaratun lijaaratihaa walow firsa nashaad. Osoo kottee qeensa re'ellee taate waan hadiyyaa walii kenatan hin tuffatinaa. Kheyrii dalagaa. Dhalaan islaamaa bakka kana qaceeloo laaluu qabdi. Qoodni isiin islaamummarraa qabdu qooda guddaadha. Bakka kana qaceeloo dalaguu qabdi. Waa'ee hadiisa hijiraa kana laaluu ni dandeessan. Kaasita hijiraa isinii fideetin dhufe, laakiin namni waa isiniin kennee na fakkaata malee kaasita waa'ee hijiraa dubbatu fideetin ture markaza kanaaf. Isin gahee fi isin hin geenye Allahu a'lam. An sanirraan gaafatamu. Kenneetin ture ammas duuba. Limaazaa dufin walimaadaa qubira, feen qumir, eessa awwaalamee, maa awwaalamee, ana maa adri. Laakiin amma qottanii baasuu ni dandeessan, hundoo gizeen dhufte amma. Haadhi munaasaba. Hadiisul hijiraa, ewa hijira, kaaseta hijiraa, godaansa Madiinarraa ilaa Makkaa. Irra nama yaadachiisu jedhan, amma yeroon isaa amma dhufteen argachuu ni dandeessan. Amma gaa jala deemtan, jala seentan isin hundinuu, maashaa Allah. Hijiraan akkam fakkaataa, gaheen guyyaa sanii laalaa. Warri abbaa Bakrii kun guyyaa san, Abdallaa Abii Bakrii nama oduu Makkaa guuree Abii Bakrii fa'aaf godatti fidu ta'e, nabi fa'aaf. Mucaan gabrichi Abii Bakrii re'ee Oggu takka gama kiyya sowtiin olii gad lallaalan hin qeebalu beeytanii an. Gamana deebi'aa oggu takka, jazaakumullah, waan haasoftan fixadha. Sheeynii laman jiru. Amma anaatu harkaa qaba. Namni gama kiyya laaluu qaba. Kanoo kanaami. Kanoo kanaami. Tazawwaja biha Zubayr ibn al-Awwaam. Zubayr ibn al-Awwaam intala tana ni fuudhe duuba. Wakaana shaabban, inni kuni ni tahe dardara, murmilan, miskiina ture duuba. Miskiin dardara miskiina ture duuba. Asmaa binti Abi Bakrii kana fuudhe duuba. Miskiinummaan fuudha nama dhorkitu, harkaa waa dhabni fuudha nama dhorku, heera ummata keenyatti illee dhorku. Heera ummata keenyatti namni miskiinummaa jecha fuudha dhabe hin jiru. Haaloo jira, kanuma kanaami gumaataa jira, firaa jira, aalii jira. Abadan heerumattuun tumamne namni dhabaa jecha fuudha dhabu hin jiru. Dhabni eeybiimi, dhabni eeybiimi. Ummatuma abbaa fedhee keessatti eeybii ittiin kataman takkaa duuba. Abdallah ibn Zubeyrii kun hoggaa isii fuudhe miskiina ture. Leeysa lahu khaadimuun, khaadiman qabu yanhadu bikhidmati, tajaajila isaatiin ka dhaabbatu, ow maaluun, horiis hin qabu, yuwassicu bihi alaa ciyaalihi, waan haazkaasa yoo maatii isarrattiin bal'isee kennu hin qabu. Gayra farasin iktanaahaa, farda tokko malee ka handhurfate yoo cidhate, handhuraa godhate, farda tokko ni qadhaabate, ni qadhaabate farda tokko. Farda qaba hayaatarra wallee kanaa ukatti duulunsa. Fakanat lahu duuba, Asmaa'an tun ni taate Abdallaa kanaaf nicma zawjatu saaliha. Shuf yaa akhi, jaartii saaliha taate duuba. Jaartiin nama waan qabne wanni isin guyyuu mataa keessan dhoytu maal inni beeytanii? Harkaa waa dhabuu isaasanii duuba. Akkanoo kanaafi moonni irraanfattan biyyallee irraanfatuun ni mala. Wanni itti namni waa harkaa hin qabne afaan guutee jaartillee dubbatuu hin danda'u. Miskiinummaa kana mataa keessa dhoytu qolqolee udduqullee akkanoo kanaafi eega sibira dhufee foon kun narraa dhume. Mashaakili yaa jamaa, namuma marfeen huddurra jirtu gattaa'uu hin danda'u duuba. Namni marfeetti suuqan yaa abbaa gattaa'uu hin danda'u duuba. Li'annahu dubbachuus hin danda'u, afaan isallee guutuumi irruudha duuba. Kanaan mataa keessa dhawama guyyuu. Laakiin Asmaa akkasii mi duuba. Jaarsa kana mooraalii itti goote duuba. Miskiinticha kana laal khalaal qoma dhiibee deemuu goote duuba. Miskiin wallah zawja saaliha shuf yaa akhi. Takdumuhu ni khaaddamti isa kana duuba. Sarraatanyaa fidi, kaadima fidi, maarroo fidi jettee qub tokkotti hin dhaabdu, hin qabuu ni beeyti duuba. Ni khaaddamti. Mee wahuma dubbiin tun deemtee ta'uu deemtu eegaa duuba. Watasuusu farasahu, farda isaati isiitu okhaya, isii kaaddama farda tokkicha isaa kanas. Kaadiman qabu jarri kun miskiina miskiinaa walit dhufe mee naa katabaa dubbii tana qacellotti. Watarcaahu ni eeydi, wataxahanu nawaa licalfihi, firii timiraa tana daayitee okhaya fardaa goote, firii timiraa caccabsanii akka fardi nyaatu. Egaa qoonqoon fardaa biyyi biyya gammoojjiiti, gammoojjii adii ni beektanii, gammoojjii Makkaa Madiinaa tana akka ammaa kanan seeyyaa abbaa dachii guyya tokko keessa dabruun jabaatu irraa dachiin tun duuba. Rabbi fadlii isaatiin akkana godhe. Timiruma kana firii tana cafaqanii farda nyaachisan duuba. Kana harka fiitiin cafayxee nyaachifte. Hattaa fataha Allahu alayhi, duba Zubeyruma kana Rabbiin irra fattaheet fagada min aghnaa aghniyaa'i sahaaba. Shoof uktubu naa katabaa bakka kana duuba. Irra dureessa sahaabaa ture. Guyyaa du'e beera 4 qaba, miliyoona 2 2 ol qooddatan miiraasa duuba. Hirrii tokko tokkoon beera. Miraasa biroo dhiis. Miraasni haadha ilmaanii xiqqaa beeki yeruma hundaa'u. Haadha ilmaan qabdu miraasni isaa xiqqaa. Miliyoona ol qooddate beerri hundaa'u. Haa jaartiin isaa ta duraa eenyu? Asma'a tana. Akkamii wal heeruman? Jaarsa waa takka harkaa hin qabne duuba. Oktubu. Laala. Namarraa kamtu gaarii ni beeytanii? Nama akkanaatu irra gaarii. Nabiin akki jedhe sallallahu alaihi wasallam, a'zamuhunna barakatan eysaruhunna muhuuraa. Dhalarraa fuuni heerumni barakaa qabu kami yoo jettan, ka baasii buusinsaa xiqqaati jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Fuudha barakaa yoo feete ka baasinsaa xiqqaati. Maal dhalayni dhalaan islaamaa? Eessa dhalaan akhiraa feetu? Eessa dhiirti akhiraa feetu? Aamantu biddoolaar, aamantu biddoolaar. Mee dhiirtii Rabbitti amantu, mee dhalaan Rabbitti amantu, ta diin filattu, ta iimaana filattu, ta kabajaa filattu, ta amaanaa filattu, jiruu wajji horratti ta amantu, mee tana godhi, tana godhi. Sharxummaan fuudhatuu dheerinni liistii moo maal jettanii liistumaa guuteen fixu kun miskiinni qalama haruma darbee funyaan inni haa baatu jedha tana. Konfaleessummaa tiyya naa wayyuu jedha duuba. Miskiin ta'baan. Waan nama ajaa'ibsiisu. Namni amma heerumaa fi fuudharra liistii sharxii lafa kaa'u kun yoo tokko harka qabee ka'een ammoo jala deemuun ni mala. Bilaashitti. Shuuf hedduun jira magaalaan kanuma kanaami magaalaa hin beektaniisin. Maal jechuudha? Wal sossobiina wal sossobaat ulaa'ika hum badiisaati jedhe. Maa taphatta yaa jamaa? Wal sossobiina wal sossobaat ulaa'ika hum badiisaati jedhe. Hada qur'aana fatul wadaa'i kun duuba. Kun qaraatii fatul wadaa'i duuba. Maa kijiba namni? Namni tokko bifa shari'atti bifa laafaa tokkotti yoo heerume mal ceeyib? Eybii hin qabu. Laakiin nama biratti mafhuumni jirjiirameet akki silaa hubatamuu qabu jirjiiramee namni tokko laaftutti yoo heerume yoo waa fuudhe akkanumatti tokko nikaa godhatee tokko maa godhate akkanan laalama. Laakiin yoo akkanuma tokko wajji kutan ammoo maatiin Ameerika jirra wal arda farashna namuu zamana satti haa fayyadatu yaa sahal kulli shee dulloota biratti illee mabruuk alfee mabruuk. هذا مفهوم dogoggora badaa jedhanii. Laa jara kana laal. Miskiinumarra wal fuudhanii bultiin dhaabbattee fasaara min aghna al-aghniyaa. Zubayri kun duuba. Namittiin tun biraan duune ammas jiruu san amata 100 fixxee duute. Miskiinummas dhandhamtee qabeenyas dhandhamte duuba. Eegimee yaa akhii, mee eegimee, Allah mee eegaa yaa jamaa'a. ولما أتيح لها أن تهاجر إلى المدينة، هجوم هرير كته، أتيح لها تكون هرير كته جتشورا جرى مدينة هجرة بو هرير كته فرارا بدينها، أمنتي سيتين ليفته، إلى الله ورسوله، كما ربي رسوله. كانت قد أتمت حملها، ألفسيدا قوتمي جرى على برا جيس جردوا أجرتني أما بابنها عبد الله ابن الزبير خما جانين كنا إسي باتي في تتة دهين ساف قويا خيس جرتو قويا لك وجه جرتو هجرة باتي دو. شوف نا نمني قبيه بشان نكجة تاجي ده مسكين تيجي هم مرات تقول دبيان كادمو جارزي جارتين مرة دم تجنن وتقول نقطة كتير دبرنو. شوف صلاتني مش هجرة، صومرني هنا وها دلي فتوى أسيقا فتمو أما لاليت الرمضان يعني ilmoon garan dhabtee limiteen namni ilmoon garaa buute hundi numa nyaata, garaa waa si bunan numa nyaata. Ilmoon sun si dadhabsiisuu dhabuu, rakkoon ilmo dhufuu si dhufuu, wanni ilaalamu tokko hin jiru. Garaa si bunan liqimsum gamanan jaaladhaa gamanan arii, gamanan jaaladhaa gamanan arii jee. Sareen odoo akkana deemtu kara sharaadhaa, sharaa bakka namni du'ee horii ni qaqqalanii beekta, sareen karuma kana dochi deemtu tokko dubarfee sar jeen jee karaan jaaladhu na ariite jettee wow oga jettu sharaa keessa buute jedhu. Baatii afuriin garaa qabaa, yoon hin nyaadhe akkamii agaaf tokko biiteen jette. Gaafiin saa deeyda ajaniin biiteen jette. Kana akkanuma kanaame ilmoo wujee namni lakkaa'u duuba maaliif nyaadhama hoo? Shuf isii Abdallah ibn Zubayri dhalaaf guyyaa lakka wajjirtu hijiraan isii mudate, hijiraa baate. فلم يمنعها ذلك ilmoo gara شوف يا أخي namni kamii fardara taa'ee deemti moo namni guyyaa lakkaa'u jiru muuma fedhe yoo yaabbate akkamii deema jette? Mee yoo warri xayyaara leen hin fuudhu, waraqaa hakimaa hanga fidutti, guyyaa kanan dhala jechuu hanga fidutti sin fuudhanii bar, abadan hin fuudhan. Maaliif? Achirra yoo dhalate wulii takkaa jira ta'a. Ilmoo yoo xayyaararra dhalatte wulii tikeetan barbaadde duuba heera akkanaa jira beektaa. إذن ilmoon hoggaa garaa qabaate waraqaa hakimaa fidi, guyyaa hatti maraa maramte, guyyaa kam dhala kan soda ofirraa laalan. شوف يا أخي gaala yaabbatte moo farda yaabbatte, الله أعلم، miilan deemte moo kam ni mala. والله waan beeynu nuti halleetu baate hijiraan hoggaa dhufu ni deemte. Mashaqqaa yoo cinqii safaraa san ba'achuu isiin dhoorkinee siin jaalala مشاق الرحلة الطويلة amna dheertu san yoo xiqqaate amna guyyaa 9 ol, Makka Madiinaa jidduun guyyaa 9 ol yoo xiqqaate. فما إن بلغت قباء، hogguma Madiinaa seentee, Qubaa'a kun gaafa san xarafa Madiinaa jedhaniini, xarafa Madiinaa Qubaa'a hogguma ol seente osuman dhaabbatin وضعت وليدها، mucaa siidha Abdallah ibn Zubayri kana dhalte duuba. شوف keessummummaa xarafa ganda Madiinaa xarafa jiru ka duroo godhufan seenan, ganda san seente achumatti ilma dib Abdallah ibn Zubayri. فكبر المسلمون، الله أكبر، مدينة جت ارتجفت المدينة جان دوبا. تكبيران سن الله أكبر سن مدينة لولت جان دوبا وهللوا لا إله إلا الله جان. مالف؟ لأنه كان أول مولود يولد للمهاجرين في المدينة. شوف الشرف، dura gartee ilmoo muhaajiraaf dhalattee jedhan Madiinati duuba, أول مولود. Oduu akkamii jira? سحرتكم اليهود، yahudaan falfala isini goote, warri amma Madiinaa galee kun hundi ni masheentanii wiliin dhaltan jechuu oduu jechuu magaalaa seene duuba. Olollee koree ololaa jira, olola magaalaa gallakkise duuba. Maal kajuu? سحرتكم اليهود يا عرب، يا ويلكم يا عرب، سحرتكم اليهود، yahudaan sihrii isini goote, arra booda ilmoon isinin dhalattu kajuu. Hoonoo mucaan kun dib oggaaju الله أكبر الله أكبر ja muslimni bakka jiru gammachuun itti dhagayamtee jira. Eenyu أول مولود muhaajirtoota irraa durri nama Madiina dhalate eenyu yoo jedhan su'aalli Abdullah ibn Zubayr. Laalaa mee bakka kana laalaa duuba. Intala takka ta dhalaaf guyyaa lakkaawwattu amma Madiinaa fi Makka jidduun guyyaa 9 akkana jedhama haa jennu, 10 9 bas 9 أيام akka miila dursanitti haa jennu. Intala takka ta da'uudhaaf guyyaan 10 hafeef haroo kanaami ta qanii lakkaawwatte eessa dheeti intalti tun? Khayriitam dalaydi amma teenye tun. Aasha gaddaafaan tun khayriitam dalaydi amma. Mee naa himaa mee maal dalaydi? Salaanni Rabbii kunu teessuma deebi'a duba yeroo garii. Kanuma nama wanni walirra hamaadha ulfiti. Namni gariin sujuuda dadhabee salaanni nu ishaara deebi'a duba. Mee akkami hijiraa baate? Shuufi diin yaa akii laala hanga itti amantiin dhamtisiidha akka itti nama bira jabaa. Miizaanni asuma wal dabre duba. Dadhabbii, cinqii, rakkoo abadan hin dhaga'u namni. وذلك في ذات الإله إن يشاء يبارك في أوصال شلو موزع هل أنت إلا إصبع دميتي وفي سبيل الله ما لقيتي. شوف خنا أمانة مدوبة في سبيل الله، في سبيل الله خيرت كل شيء بلاش في سبيل الله تدي في سبيل الدين. أقرتين الأبي لا يجمعته لال وان تجاجل أمنتي قونو خيست دلال إسلاما gahee isirraa qabu kafaluu qabdi. Odoo ilmoon sababannetti, odoo ta lafa jirtuun sababannetti, osoo ta garaa jirtuun sababannetti, karoo karaame osoo ta uka jirtuun sababannetti, osoo ta lafa tirattuun sababannetti gahee isiitiin dhaabbachuu qabdi duuba. Shuuf haadha siidee haadha isaanii ilaal, haboo isaanii Asmaa isii dahuuf guyyaa 10 hafe Madiinaa seentee guyyaa 10 kana karaffit Madiinaa seenan dib ilma. Agartanii ilaala jamaa. Hoggaa deeyse fahamalatu ila rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam fiigaa dhuftee nabi bira geeyse, nabi bira keeyse, nabittiin ba'atte, gama nabiitiin deemte. ووضعته في حجره قديد نبي خيسة خيس فأخذ شيئا من ريقه نبي هنشوف سرى وافوليت تمر فآدت ألم فتني وجعله في فم السبي أفهم مجا خيسة قدي ثم حنكه دينجيه ودعا له. أول شيء دخل جوفه ريق رسول الله صلى الله عليه وسلم. درة أمتي الرب سربوتي أنشوف نبي خنياتي مالف بركان تان إسلام جانكم هذا ولد مبارك ilmoo hogga dheengiyyan bakki kun murteessaadha be bishaanuma afaan buusan kanallee yaa akhi narsiin da'iifni takka maashaallaan takka afaan buusur yaa akhi ashaabul qaati washiisha yaa akhi kun afaan buusurra yaa akhi yaa jamaa'a rajul saalih ayyo guddoon ibaadaa ta qur'aana qaraatu saalihni takka dheengiyuu gaari bakki kun murteessaa beekaa. Kana laal qajeeloo itti yaadu gaari nuti hedduu waan agarree utuu yaadne wanni nurraa fagoodha adda fagaannee jirra namni nuuf fidus hin jiru namni isiniif fidus hin jiru dubbiin immoo bakkee kun yaachisaadha duuba. Jimaa fa'a alanfatanii afaan buusuun faan gaarii mi duuba nama jimaa aboo nama jimaan dhee yaa ka jimaan dheengiyuu jira innaa lillaahi wa innaa ilayhi. Yaa buleessoo bara ka jimaan dheengiyanii jira bar yaa jamaa bar dhugumaan jira hin dhageenye isin takka maal taatan balaan bu'ee jimaa. إنا لله وإنا إليه خنا ميخا خجمان إنجي يمي خنا كجلا عندو ميكم قوتني إنا لله وإنا إليه أبو قرتني دبي كان همتو يا فكان أول ما دخل في جوفه ريق رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله. وقد اجتمع لأسماء بنت أبي بكر ولك أبمي من خصال الخير قص خير الرا وشمائل النبل وانقرتي فتن ما جامو قارون من أجي أمرا ورجاحة العقل أقل شالتو تورا ما لم يجتمع إلا لقليل نادر من الرجال dhiirafuu ta walitti hin qabamin naadira tokko tokko dhiiruma tokko tokkoofuu malee waan hin argamtitu asmaaf argameya akkuma dhiira daran dhiirtinuu akka aqlii asmaa'a collummaa faxinummaa jabeenya akka asmaa harkatee dhiirtinuu takka takka harkate jedhe naadir min arrijaal jedhe uuma rabbiiti kennaan rabbii dhiiraa fi dhiira wanni hin qabdu dhiira jechuun waa kofoo fi hootaa fi wanni dhaami dhala jechuun waa diriya kanaami akkasuma kanaami dubbiin imaana fi kennama rabbiiti duuba huccuu waliin laaqamtee waan mana muuta walii uffatu jira huccuu waan adda nama baaftu hin qabdu duuba kanoo nama waliin laaqate kanoo kanaami tama dura sin dhufte uffatatti ta warra keetaatus isin tama dura kaate maaleesh aalam shuufu خطاتي بودا تيسيد بوبولين ني مالا دوبا ربنا حسن ترو اددان كهدا يا جماعه يا جماعه اددان كهدا دوغورتني ها يا جماعه ها تكاو سين دوغورتي كتنا ما تني بوبالي اسني مي غاسون يا ما تبعنا بيتي اسن غا تكسي ربي سني مدني يا جماعه لا حول ولا قوه الا بالله ها بولي سنمني لا حول ولا قوه الا بالله. Haadhallee numa tayaa, jaartillee ta'uun gaa numa mala fakkaata. Namni haadha numa tayaa jeetiif akka gidee garii bara gidee namni kofoo fi ilmoo wajji deemuun saboonni kaasuun haadha ni taatii jee. سبحان الله. فقد كانت من الجود أرجو مرة بحيث يضرب بجودها المثل. تمك ما يستقول أرجو ما سيدوبا، أرجو ما أسماءتنا تأتي ما خلي بر أبلو نخنتي أكما أسماءتي تجارين دوبا. شوف يا أخي أرجو ما ربي تخنتو قاف درا غوري ثاني هون سين تلا لوجه هرمتوس مسكينة ترتدو جارسي دان نير لما هركان كبدو أكسمو جمو أرجو ما أم ربي تدوبا خنا ربي قباتا في دبينيا ولي هدامي. كم من تاجر خوفيفون يعني وفيفون فن خنا مو هو كل جيرة والله دنيا نمت جخلرة أكخيا خولي قول ويا جارو من دوبا شبيز ما مرة يقدر ديما. شوف يا جماعة جنب دوبا. شوف أنا مرة كم وفيفون بلا أجمي دوبا بخيل حتى على نفسي. نمر بك أجر سبحان الله وأن إنك أبون أجرته لكن ما حول ولا قوة إلا بالله. ربي هجانا ما تكو خيري أرجما قدف جعل الغنى بين عينيه درو ما سجدو خايف جد إجا فلق قونا لبن أرجو درو ما ليدو نما تكو نما بخيل شري في دين إجا بننام بخيل مو ما أرجع جراس فقير جتوا اسم مكتوب فلق الربا والكي هجاجي فقر أول ما يراه كلمة إيه فقر. إيه متيري قاعد أقول فيجي هل كان يقول يساعد فقر مكتوب فقر. يا جماعة لا أبشروا يا جماعة، يا جماعة بخيلا تينادو بخيلا تينا نما إجا أدبرتهم فقر مرض حتى على أولاده جارت الرد إلمان الرد نفسه زرت. لا يا جماعة أقرتني لا لما أسماءنا ما أرجات رتدوبا. حدث ابنها عبد الله المسي عبد الله نهاسوي قال ما رأيت امرأتين قط تكاد لا لم ربنا نغرسيب أجود ترى أرجادا من خالتي عائشة هبوتي عائشة في وأمي أسماء حالتي أسماء الرجل أني لا ترجع تكا حالتي أسماء في تكا هبوتي عائشة دا ربنا نغرسيب نجدوبا يروسن كيتك حواسة بيق عبد الله بن زبير يقول نعم النساء نساء قريش يا النبي صلى الله عليه وسلم. نمني قاعد دمك أبا بيخ نمني لفيك أبا نمني دمك أبا نمني بلا شيء من نمني نعم النساء نساء قريش نبي لا دلان قريش دوا دلا دجدوا أحناها على الولد دلا أكان المو في تفريفة جدوا دلا غرين مو تنتنقب غرك بدي تبوه أحناها على الولد ها ilmoorratti haalan garaa laafte ammas qabeenya jaarsaa tiisiti jedhu horiin jaarsaa akka argetti bilaash hin ta'u waan faayidaa qabu irra malee. Yaa akhi ni'ma nisaa'u Quraysh bimi bittimiin gaariimi bimi bittimiin min annisaa bimi bittimiin jira duuba facaase kajuu bim istiin jirti burutti fuudha waa meeqa jira yaa jamaa. يا أباي يلال يا أباي لكن جوادهما لكن جودهما أرجمان حبوتي يا في خادخيا هنمو والدباج لا مختلف جدو جرلتو أرجج أمو والدباج أرجمان أكميت أبو عبد الله. أما خالتي حبونتو فكانت تجمع الشيء إلى الشيء وولج أرتيت حتى إذا اجتمع عندها هم إسي برا وليك أبا ما يكفي هم واني مراسني ما قو توكو قسمته بين ذوي الحاجات مسكين أقعد دي جدوبا هبونتي يكنا قبدي جي. شوف لما الرافيتي نوتي أكيد هو بن خن دلا إيران خن جتون وأن مرة هفتي بين دوبا حتى نياتل يو خنور راح في جرات خن في جنة يو انجران نمو ربي سياخن الله كريم جنة يعني بيتامي بيتين الله كريم وجنوها خن جيبه بدين لكن يندي طول ما نخرج مالتو دبمني بيتا خرانياتني دبمني دوبا مفهوم خاطئ hubantii tokko janiin habu Aishaan waan argatte wali cortee jee xiqqoo bara keessa jee torbaan geesse warra rakkataa yaamtee hirtiif jee ammoo ummaan tiyya jee wa ammaa ummii ummaan tiyya jee. فكانت لا تمسك شيئا إلى غد وان تكبر فلين كيسو جدو وان أركض في الروما خنيته بتجدو نبي مال يا أسماء لا توكي فيؤكي الله عليك. شوف أسماء سنتنا بر أسماء تنا وسيا قبل نبي دامي أسماء هن قصة ربي سي قصتها جندو خن نور هركا خن ديبسين ربي سي را ديفتها جندو خن جي اندحي وانفحي ها وان أخبرها قبل فجأة خن جندو ربي سي كنا جند وسيا خنا قبل أسماء دو أرجو ما ربي أمي قف أصنتين وسيا نبي خنيا قبل يا أسماء لا توكي فيوكي الله عليك. هندين ربي سر هدا هن مرين سر مرا هن قصتين سر قصتا جين وسيا خنا فلت. شوف يا أخي نما كان ربي أمريس.